Hin taa'u innaa kiyya fidadhee hin dhufa. Hayi. Taa'e usi eenyutu hayi. Ati immoo dubbii. Oo. Kiyyoo maal taatee hoo? Kan nama aarutti akkana aartee maa teesse eessaa dhufte? Ha? Eessaa dhuftee hoo? Oo arrabaa maal yaa'oo ifiifuu namaan wal loluu geetiin. Egaa Eenyu ijoollee? waan irraa dhiise kiyyaan haggeen kun. Egaa haggummaan kun ilaaluu bitamaadha boo akkanaatii miti. Hayi nama Hayyee akka Oo. akkam jechuu jira. Bar waan hin jeen kunnoo kara biraa deddeema na dhiise waan hin jeen godhi kan hin jeeni kiyyuma san yaa kiyyaan irraa dhiise kaa kiyyaa maal taate aboo waan tan nagarre illaanuu ni deeme kara biratti afaan kaa jiru namaa hojii deeme Kani ati wayii argitee inni karaa biraatti waan maal deemee- an bara amma maallaquma kiyyaan irraa fudhadha jeetiin barbaada isaa deemu jira barbaada isaa gartee hayi. Ay, Telefoon maa na jalaa kaasuu didee maallaqa nyaatee nyaatee- kunnoo maallaqa biraa bitamtuun bitamtuma guta qalleewi. Maallaqas nyaatee innis telefoon silaan kaasu Oh, isa hojii walii yaa'ii jirte jechuumas. oh bitamtuun bitamtu kaan achiinin kaammaas kunnoo wanta dhaqee kiyyaan siin jiru san kaaniin wantaan si godhe siin jeesan achi dhaqeetiin ka achi maallaqaas wanti kiyyaan feetee deemaafirra. Hayi. Akkuma haaju haajumaatu si dhufaa jeetiin amma hafuuraan niin dhufe bara. Haajiin dhufne. Ayi. Immoo- Hiyyummaa sana akka asii dhufee gartee harkaan sin qabanneefin ammaa as dhufee asii gaa wanta jeeqa dafee kanatti sitti niin ture bira nama akka kiyyatti hiyyummaa san gartee tuuti isaa guun dhaga'u karaa wantaa kana irra naan jaani karaa manaatiin deema jee bee deemu jira naan jaan ganda sana guun dhaga'u. Illaanuu ganduma saniin wal beekanii gandumaan an dhaqee kana. Haajiif inni. Hayi. Haajiif isaa gantisanii wal beekan. Ee kaawa. Bar maaliif akkana gootaa jaaniin na gaafatanii maal silaa viidiyoo san waraabeen jechuu jiraata. Viidiyoo san silaa waraabee gartee gadhiisee jee haa namni ilaalu jee. Hay maaliif akkana goota jaanii achi gubbaa kun waan tanaan ona dhiisee amma maaliin haa dubbaddaa uummanni Hayi usme inni innis hin deebine hayi hunoo. maaltiin beekan? Hin deebinee maaliif hin dhufin duuba? Innis hin agarree. Akkanumatti. Aboo nu si duubeeraa deemi ilmaan kee ilaalladhu ilmaan keetii gali jaaniiti. Egaa ilmaan kee maarree dhiiftee kutteeti duuba ilmaan keetirraa akkamitti deemtaa jaaniiti namni achii kana jechuun jiraniin egaa kiyyoo sii jalaa baasee jaartii maarree hayyoonni jalaa baase nama akkasii jalatti hin dhiisaa hin jeenan. Hayi nama Inni akkasii galee jaanii sila. Galee mi. maal gala inni moo kutee malee isa gala yoo dhiiratee haasaa booqa. Eh haa kutee. Ayi. Akkaan dhageettu haa ilmaan birattuu hin galle Onarraa jaan. dhiisee hoo Hin galle jaan. maaltiin beeka duuban hayi quba qabdaa sirra bilbilaniisa Ani haa ollumaan irra bilbilee. Ollaa kam Ollumaa kiyya haa. Irra bilbilee. ollaa kee hedduu maal siin jaan isaa jira jaamma maal. Jaan kaaduba ni jira dhufee jira suma jaanii. Kaanis hin dhufne numa jaa afaanuma isaaniitu wallaaleetti bar shakkee anu sodaadhee firataa jira kan ilmaan hin gala jee. Itti dhaqee na dhawaa. Ilmaan keetiin maal galte ilmaan hudduu haban ilmaan samaal ilmaan guutaa qallee ilmaan jechaa tuma ooltan. Ha, ilmaan Ana kanii siin jee duuba maali maali waan Ilmaan kana duba as keessatti isa biraa kutee isa duba wanna ilmaan kana hojeetiin baanis ilmaanuma kana akkanatti rakkachuu jira. Ilmaan aadantaa Yoo ittuma gale haadataa. wayyaadha. Kaan gale jaa kaan hin galle jaa afaanumaa wallaale yoo ni nasiidu. Kaan gale jaa. Si duuba ammas achi dhaqee yoo na dhee ammas. Na duuba, Geetiin ammas shakkaatuma taa'u jira. Shakkeetiin. Maal shakkita na duuba maal gootaa waati dhufatu haa ilmaan isaa waan yoo ilmaan isaa barbaade haati dhufatu haa akkasii keenya deemetteen kuttee mi bira. Eega biraa kuttee maal gootaa ati deebite duuba ati walla isa deebuu barbaaddaansa. Akka akkanaan duuban waamee kakkeessi dabree kaniin akkanatti akkana ta'ee inumaa achi deebitaati. Waan akkanaa kana dhiisa. Ilmaan akka baranaa ta'an ilmaan haati dhufatu inni. Laa ilmaan kaa bar silaatti ittuma dhufate rakkoon qabu kaa anuu lubbuun na fannifamte bar koba jiranii maa lubbumaantu na fannifamte. Lubbumaatu si fannifama samma irraa nuti waan jenne gooneeti. Egaa eega waan jenne anis waan hin reeru kana fixadhee san booda atis kar tokkottiin akka achis waan jenne san gooneetiin Maal deemta jenne malee. sun maal wal ta'an? Hayi maal wal taane amma ana garagaluu barbaaddaati numa. Alma dubbiin irraa barbaadin gaammoon. Waan Ani ilmaan kiyyaa fudhadhe na ilmaan kiyya na diddee. Ilmaan kiyya. Ani nin dhaqa. Ilmaan kiyya dhaqeetumaan fudhadha. Ilmaan kee moo? Ani ilmaan kiyya dhaqeetumaan fudhadha. Ilmaan kee eenyu waan nurraa dhaabi gaamma ilmaan kee haa ta'an ilmaan kee inni haa fudhatu. Ilmaan kiyya dhaqeetumaan ilmaan akkamitti ani ilmaan isi bira jira hin jiru hin beeku ani. Yaaboo. Ollaan hin beeku kan isoo jiran ta'an taatu Ilmaan kee abba qaba. Kan dhufe ja'a. Nama biraa gizee bilbilee oluma sanitti hin dhufne jaan. Duuba kan mudduu shakkii seeneet maan niin dhaqamu. Shakkii seenee maal goota? Akka fana naa godhu naa dha'u numaan galee ilmaan kiyya Ati wallee dhaqee fudhadhee dhufe. Yaabooti isa deebuu barbaaddaan saanaa. Kiyyaa akkanas godhe kana deebitee ammaas waan biraa ana immoo gaa naarsitee Duuba ilmaan kiyya kuma hin jiramu hin hin beeku bira jiramu bira jiran hin beeku ilmaan kiyya kana kophatti hin gannaqee taa'amee. Ilmaan kee ni jiran jiraachuu wayi. Waan biraatiin nuun fidin ka ammaas. Ifiifuu nooreersi ammaas gubbatti nuu deemu deemta ammaas ati. Ayi. Ifiifuu wareeramneetii nuti isa barbaanna akka isuma argachuu barbaanna. Yaa kiyya garaan jabaatiin kaa garaan jabaatiin ilmaan kana ilmaanuma kanaan dhaqee ilmaan duuba ilmaan kee dhiifnee miti. Ati na feetee na jaalattee fira keetee ilmaan kiyya akkami jibbite ilmaan kiyya kana guyyuma sanuu haalata gootee barate ilmaan kiyya kana na hojii fuutee dhufuu qabda. Ilmaan kiyya kana irraa garaan na dadhabee garaan akkana bucbuc na jira garaan. Gara na dadhabee jira ilmaan ani amata meeqatti laffee. Yaa booti gaa ammaas hanga feete feetutti laffee nama akkasii godhu itti laffaa'ee maarreeta ilmaan isaa akka fadhaa godhu. Inni dantaa isaati karaa fadhaa deemu ani fadha na haadha fadha na ajjeesu akka fadhaa godhu dhaqee. Na ajjeesu. Na dha'us ilmaan kiyya san fudhadhee kuta haana dha'u akka fadhatti ilmaan kiyya sanii fudhadhee dhufa. Fidadhee dhufa ilmaan kiyya. Ilmaan kee maal fudhatee biraa? Yookiin na hojii dhaqe yookiin nama na jala kaaye. Kiyyaan haa dhufu gaa kiyyaan amma ifiif wal lollee dhufne siin hin jiru. Mee kan duba ilaa amma Kiyyaa hadduu kana kun hadduun ifiif. Waa sirraa nyaatee xiqqaa nama isa qabu kunoo deemee kutee jireenyummaan sinuu meeree. Oo na elisumaa yaa boon ifiifuun aarseen inni ani sana adii sinurraa inni akka fadhe. Ayi. Kiyyaa barbaadii fitiin jeenan. Kiyyaa ganda kiyyaa jaarsummaan keetu ganda sanii wal beekan. Kunnoo inni nu achi naa taa'u jira. Aboo innummaan kun. Innummaan kun dhiiroo isuma achi naa taa'u jira yaa Ibrahim. Ajuma kana ajju walii galee taa'e innummaan. Ammaatiin beekan fada walii galanii. Ayi. Ilmaan maarree naan jaan ati haadha ilmaanii akkamii baaftee wanti goota naan jaan. Ilmaanii maaliif baaftaa? Haadha ilmaanii isaa si goosise akka Isaan na dubo. Isaanii uummata mujrimaa wajji walii daatee. Ati nama majnuun akkasii nama horii akkasii sanii wajjin deemtee inumaa achittiin deebi'aa jirta. Yoo jigaluu barbaadde malee ayi awwaamee ka godheetiin bar mana kana mana sanii si baasee ilmaan kee achitti ilmaan kee haa ta'ani akka fedhan haa ta'ani. Ani kiyya ilmaan kiyya akka faanaa ta'an jiin ka ilmaan kana ittiin laffee amata meeqaan itti laffee ilmaan kana ilmaanuma kiyya kanaan na didduus ilmaan kiyya kana dhokadhee ilmaan dhaqee fidadhee dhufe ilmaan kiyya Ilmaan kee kun maaliif nurraa hin deemne? Hai akkamittiin dhiisan ati Haa tattaani haati dhufatu. Inni namaami? Maali inni guddifata inninis ilmaan gurguddaadha. Ayi wayi tuuta lulisiisa. Sila akii beekee barkaa'ee xiqqoo garaa laafatiin ta'a. Kaan hin dhufne jaa guutti bilbile kaan dhufe jaa bar lubbuun jenarraa ta'e garaan akkana bulchu. Haaluma akkana ilmaan bijinneeta. Ana maqalaa duraa siin gaamman. Ilmaan kiyya feetee ana feetee ilmaan kiyya maa jibbita. Ilmaan maa jibbita ilmaan hudduu banani haa kafalan haa ta'ani haatti dhufatu. Kuni inumaa kana jalattiin deebi'a kana jalattiin deebi'a naan jiika. Deebi'uu jechuudha ilmaan fidachuu jechuudha. Ilmaan fidachuu jechuudha. Dhokadheet malee laatu.